Ishii ashamaa jirra jirtu obboloota koo qaalii fi gaarii akkam jirtan nagaa keessan nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa taatanii lafaa fi bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo isin bira haa jiraatu isiniin jecha ani obboleettiin keessan nagaa galata waaqayyoon isiniin jedha har'a dhaamsa tokko isiniif qabadheen dhufe innis maali yoo jettan nuti ijoollee biyya hambaa jirruuf innis maali yeroo tokko gadi baanee sammuu keenya bashannansiisuu qabna. Har'a iddoo bashannanaatiin jira. Yeroo tokko gadi baanee sammuu keenya firii godhuu qabna. Waan namaa keessatti affanamnee yeroo hunda hojiidhuma isaanii wajjiniin gufaa oolurraa gisee tokko gadi baanee sammuu keenya firii godhuu qabna. Maaliif yeroon duubatti hin deemtu fuuldurumatti deemaa deemti. Hojiidhuma laallee hojiidhuma mana namaa laallee yeroo keenya manuma isaanii keessatti affannee fixuu bichaa hodoo hin taane waggaa 100 lafa kanarra hin jiraatanii waggaa 100 lafa kanarra hin jiraatanii waggaa 100 yoo jiraatan malee biyya lafaa kanarra waggaa 100 hin jiraatanii isa hamma gadi cabnee mataa keenya gadi qabannee hojjennu kanas kaayyoo keenya laalleeti sammuun keenya bashannanaa barbaaduu dhiisee sammuun keenya firii ta'uu dhiisee odoo hin taane kaayyoo keenya laallee hojjenna haa ta'uutii garuu yeroo tokko immoo sammuu keenya yeroo hunda cinquu bichaa odoo hin taane sammuu keenya hin cinqamaa sammuu keenya cinqamnaan booda bakka malee nu ga'a akkas odoo hin taane gadi baanee gisee tokko qilleensa fudhannee biyya hormaatis yoo jiraanne qilleensa fudhannee bakka tokko laallee yoo ol deebine sammuun keenya irree boqonnaa nu argata. Yaanni biyyaa yaanni maatii akkuma jirutti ta'ee yeroo tokko ofiifis yaaduu qabna isiniin jedha waan fayyaa qabnuuf baanee gallaa waan fayyaa qabnuuf hojjetannaa waan fayyaa qabnuuf immoo alagaa wajjin irree bullee waan barbaanne hojjennee jiraachaa jirran isiniin jedha odoo fayyaa qabaannee odoo fayyaa qabaachuu baannee isaan iyyuu gadi baasanii nu darbanii fayyaa hin qabne nama fayyaa hin qabne namni kamiyyuu hin jaalatu waan kana ta'eef yeroo tokko manuma keessatti cinqamnee taa'uu bichaa odoo hin taane gabbaanee gisee tokko qilleensa fudhachuu qabnan isiniin jedha har'a iddoo bashannanaa wayii tan deemen isiniin jedha har'a sana olee boloota koo gisee tokko biyya lafaa kanarra waggaa akkuma tokko hin jiraatanii waggaa 100 akkas yoo jiraatan yoo baay'ate inni iyyuu jechuudha innaa guyyaa har'aa ollee isa borumoo waaqayyotu beeka waan ta'eef har'a lafa kanarratti nyaanna malee gaafa duune hin nyaannu nuti yeroo keenya kanatti umurii keenya kanatti sammuu keenya cinqinee biyya ormaa keessatti kaayyoo keenya laallee mataa gadi qabannee yeroo hojjennu kana yaa umuriin keenyas achuma deemaa duubatti hin deemu achuma deema kanaafiyyuu mana namaa keessatti cinqamnee yeroo hunda affanamnee taa'urra gadi baanee sammuu keenya firii goonee yoo ol deebine akkasuma yaanni nurraa achi fagaata xiqqoo ishiin isiniin jedha kun dhaamsa obbolummaati isinirra beekee odoo hin taane yeroo tokko gadi baanee sammuu keenya firii godhuu qabna hin jira namni ijoolleen gadi baanee sammuu fi firii godhan illee akkasumas immoo namoonni gadi hin baane illee namoonni hojiidhuma bichaa laalanii maalan godha biyya ormaatti maalan gadi ba'ee maalin bashannana jedhan illee hin jiranii baay'een keenya akkasitti garummoo nuti yeroo biyya namaa jirru kanatti sammuu keenya dhiphifnee yoo jiraanne sammuun namaa ammasuma dhiphataa deema oduma yaanni jiru yaanni akkuma jirutti ta'ee bakka yaanni biyyaa oduma jiru yaanni maatii akkuma jirutti ta'ee nutis immoo garaa keenya dhoffanneetuma sammuu keenya firii godhuu qabna yeroo tokko hojiidhuma faana bahuu bichaa odoo hin taane akkuma yeroo nurraa achi deemu jechuudha. Innaa har'a kunoo bakka kanan jira iddoo bashannanaa jechuudha makiinan akka baaburaa jiru wayiitiin deemaa jira achuma adiiqaa keessatti makiina wayii nama oofaa jira innaa akkasan isiniin jedha obboloota koo yeroo tokko gadi ba'aa qilleensa fudhadha dhugaadha ani mataa kiyyaan jara kana wajjin gadi ba'uu hin jaaladhu yoon itti yaadee ilaalummoo ammaman lafa kanarra jiraadha ammaman lafa kanarra waggaa akkuma meeqan jiraadha jedhee yoo ilaalummoo bakkuma jirantu bakka jiranii amma biyya ofiitti deebi'anii maatii ofii keessatti deebi'aniiti sammuu ofii cinqanii jiraachuu bichaa odoo hin taane
gadi ba'anii waan tokko laalanii qilleensa fudhachuun iyyuu waan guddaadha. Sammuun namaa boqonnaa fudhatan isiniin jedha. Kun dhaamsa obbolummaa kiyyaatii obboloota koo waan dhaggeeffatan